يا تيرا حرمايا حرمايا هاي هاي حرمايا. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi jaalatamtoota keenya kun sagantaa keessummaa qabannee isinii dhiyaannee jirra. Sagantaan keessummaa keenya kuni keessummaa hayyuu keenya Kamaal Mahammadii wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Kun gorsa baay'ee gorsa babbareedaa qaama mootummaatii fi qaama qeerrootiifis gorsa gaarii kan of keessatti hammatee of keessaa qaba. Hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu hordofuun nu faana turaan afeerraa keenya. bu'aa tokkotti saba keenya dachii keenyaaf katolu hajiru harkamuu qabus suniin dubbachuu fedha. Dubbii tiyya tana adaraan isiniin jaa dura taa'a bulchaa hotaa Oromiyaa cufaaf manguddoo Oromiyaa cufaaf dardara Oromiyaa cufaaf ummata Oromoo cufaafin dubbii tiyya tana isiniif dabarsa. Rakkinni argame waanin ani ijaan argee waanin waan dubbisee fi keessaa xumuree dubbii cufa bu'aa guddaa waan saba keenyaaf faayidaa gubbaa karaa isaanii akka tuluuf hoofeetan waanin ani gama kiyyaan kun yaada kiyya waanin gama kiyyaan isiniif dabarsu tattaafata hagootan ayyaana bara 2020tti baatii gaheessa waan argame ilaa arraa waan kun nu hammeessa malee waan nu tolchu hin jiru. Addunyaan cuftinu diina keenya wajjin dhaabbachuuf deeman badii nuti hojjenneerra. Yaa saba koo yaa ilmaan saba koo yaa manguddoo saba kiyya waaniin isiniin jedhu dardarriin ummanniin waan isaan ijaan arganiif jecha alagaan nifxanyaa wajjin dhaabbachuudhaaf waan hedduu dabarsanii jiran biyya alaa keessatti. Kanaaf waaniin jedhu nuti dardarriin Oromiyaadhaa waan itti ka'an waan isaan hojjetan kana diina keenya nu jabeessu malee isa buqqaasuu miti. Akka seera waaqayyootti akka seera ilma namaattis akka seera mangistittis waan inni isiniin jedhu mana namaa gubu suuqii namaa gubu dukkaana namaa gubu eeruu namaa gubu makiinaa namaa gubu ollaa keessan miidhuun hedduu nu hammeessa malee bu'aa tokko waa nuuf hin qabu. Kanaaf waan inni isin jedhu jiraate yaa obboleeyyan kiyya yaa dardara Oromoo alagaan kee adawwii kee hoote illee isatti garagaltee mana isaa diitee gubdee diinagdee isaa irraa balleessuudhaaf waan kun waan toluu miti. Waaqayyoon nurraan jaalatu alagaanis nurraan jaalatu amma biyya alaa keessatti waan hedduu dubbatanii jiranii isaanis karaa isaaniitiin ni beekan akka namniin cufaa diina isaa wajjin akka dhaabbatee tumsuuf ni beekan. Kana cufaatu nutumaatu harka keenyaan akka diinni kun jaabaatu ifitti barbaanni jechuudha. Hin cabsinaa, hin gubinaa, wanta kun godhinaa. Kun namni kun waan keessa jiru hin beekan. Liqiitti banachuu isaa, dukkaana isaa liqiidhaan oofuu isaa, jiruun inni keessa jiru waan beekan. Miskiinticha hawaan tokko hin goone. Karaa lameenuun nifxanyaanis kanaanin jaa na dhagayaa nifxanya. Saba kiyya guddaa Oromoofis na dhagayaa. Ummanni gamanaan gartee miidhaa gurguddaa miskiina gubbatti fiduun khasaaraa isaan naqun bu'aa takkoon fidu gaman lameenurra. Kanaaf waan inni isiniin jedhu yaa saba kiyya nama ajjeesu lubbuu ajjeesuun haqa malee diliidha.
boru guyyaa qiyaamaa rabbiin nu gaafata. Sababa kamiini lubbuu tana ajjeestan isin ja'a. Islaama haa ta'u, kiristaana haa ta'u, diina fadallee haa ta'u, dhoorka. Namni nama ajjeese haqa malee itti gaafatama. Kanaaf waan kana irraa dhaabbachuu qabna. Miskiinas qoonqoo isaa irraa murru, manneen isaatis gubnee nu keessaa ari'uu hin qabnu. Waan kanaaf irraa dhaabbadhaan isiniin ja'a. Irraa dhaabbadhaan isiniin ja'a. Irraa dhaabbadhaan isiniin ja'a. Alagaa diina keessan hoomuu feetan karaa biraatiin mo'a. Fakkeenyaaf akka kan duratti dubbadhetti bakka inni itti jiru ilmaan isaa saree isaa bakka itti guddisu bakka sun hoo itti kaatanii weerartan kanaatu bu'aa guddaa saba keenyaaf fida. Ollaa kiyya diina kiyya akka ta'e hin beeka. Ifiifuu miskiina waan tokko hin qabu. Mana goojjoo xiqqoo ka qabu sun hoon irraa gube ilmaan isaa wajjinii sadaqa. Kun dhoorka. Seera abbaa gadaatis dhoorka. Waaqayyoonittis dhoorka. Seera ilma namaatis dhoorka. Kanaaf waan kanarraa dhaabbadhaan isiniin jaa hoo kaatanii niftanyaan bakka itti jirutti ministeerii isaa, poolisii isaa, mana inni keessa galu, biirooyon cufaatu kamangistiin harkaa qabdu achi weeraraa malee miskiina hawumaan qabne kana hoo isin tuqe malee kaatanii akkanumatti bakka nyaata, bakka dukkaanaa, manneenii fi eeruun gubuun kun isaan jabeessa malee isaan waan kuffisu. Itti kuffisnu hoo feetan saba ummata keenyaaf bu'aa tokko qafidu waan kanarraa dhaabbadhaan isiniin ja'a. Namni isin miidhe hogguusan miidha. Rakkinni abaluutu waa godhe hoo jettan, isaaniitu achi eegan hoo jettan, isaanis akkas hoo ja'an furmaatni tokko haa saba keenyaaf argamee biqilee tolfamee akka ilillitti nuufin argachuudhaaf rakkoo nutti ta'a. Kana jechaaf yaa obboleeyyan kiyyaan isin ja'a waan rakkina adda addaa waan jiruudhaaf kanarraa dhaabbadhaan isin ja'a. Diina kee wajjin hojjechaa isaaf hoflaa jalaan miidhuu malee akkanatti aduu guyyaatti haatanii waan kana hojjechuun gama kiyyan akkaan itti argutti badiidha. Diina keenya jabeessu malee waan qophisu. Dhiifama. Amma karaa niftanyaa kanatti hin deebi'a. Isaanu maal jaan waxaxee. Waxaxee jechuun ni beetan ilmoo hoolaati. Hogguu dhalatee torbaan lama teessee jabduu ibseetee utaalti. Muka gubbaa gaara gubbaa asii utaaltee kan hidheeti. Waan niftanyaa kun keessa jiru kana. Nama waan inni ta'e lubbuu isaatu kan barreetu akka fedhee hoggu fedhee islaama taha hoggu fedhee kiristaana taha ani oromoo jee sabniin oromoo isa filatee bakka kana ga'e. Amma moo agartan isin akka inni dubbiin inni itti deemu cufa soba taatee saba oromoo kana gaccabsuudhaaf kun isaaf dubbii ama tokkom dhibba tokko dura isaaf taha. Yaa waxaxee waan isin joo na dhagaye. Ati walii ijoolleedha. Ati osoo garaa haadha keetirraa gad hin buune Oromoon biyya sun keessatti bilisummaaf tattaafataa jirti. Waan ati gootu warra si durseerraa hoo akka goorsattiin si hima yaa waxaxee. Yaa diina kiyya goorsaan si gorsa. Hoo gorsa kanaan fudhanne akkuma abbootii teetii fi haahawyoon kee buqqa'anii warra biyya gadhiisee fi warra lafa jala galetti galuu jiraatta. Karaa ati deemtu kanatti dhugaa feete Oromoon lamaa fi sadii miti akka keessanitti firii sadiin sittiin fakkaatiin. Oromoon guyyatti kun meeqaa dhalata. Kanaa mataa kee keessatti qabadduun sin jaa. Oromoon gaccabseetiin jiraachisaa dubbii dabre. Ati dhiisi
hasicaalullee hoo dhufe waan kana godhuu hin danda'u. Takka ati fakkeenyaaf waan sitti fakkaatu amma bitaa fi mirgaadhaan nyaachuun itti hudhamtaan siin jedha. Sabni Oromoo akkanumatti qacalisanii hasadiisan sitti fakkaatiin. Hamma feete teessoo numa baata. Numa duuta daaraas numa haqamta. Dachee Oromiyaa sunitti illee awwaalamtu. Namni hasi awwaalullee hin jiru. Sufuunee biyya nifxanyaa sunitti awwaalamu jiraattaan siin jedha. Oo saba Oromoo kanan dhiisne sitti hin fakkaatiin ati amma humna godhattee dachii sun qabattee saba keenya gaccabsuudhaaf akkaan sii himee manaama jirta. Hirriiba jirta. Dammaqiin siin jedha. Yaa waxaxee ati waan tokko beekuu qabda. Waan ati hojjette kan cufaatu namni tokko saba keetirraa saba keenya wajjin jiraachuudhaaf akkumaan siin jee manaama keessa jirtaati. Manaama kana sitaaraan fuula gubbaatti si jirtu akka Sirlankaa akka Saragallaa if gubbaa fuudhiin siin jedha. Haana jechuun ija keebanii ilaali. Maajoritiin biyya ati baantu Itoophiyaa jettuun biyyiin Oromiyaa nutiitu maajoritiin guddaan. Kanaaf hoo jiraachuu feete nu keessatti nuti jala bultee dubbii keenya dhageessee saba Oromoo waan isaan filatanitti deemuu qabda. Waan qoratanii lafa kaayatanitti deemuu qabda malee watwat jannaan kaanaan warra sudur sirraa barnoota baradhu watwat warra jedhe eessa booda aanan ati dhiisa amma huccuu miniteeri naa uffattee ani amma humnaanin isin bulchaa fi watwat jo'oo kee kana irraanfadhuun siin jedha. Mangistunuu dadhabee jira. Aduun osoo ittiin dhiineeti biyya sun gadhiisee qote. Hamma feete utaaltu rakkin immoo fitta saba keetitti malee bu'aa tokko waan fidduuf hin jiruun siin jedha. Gorsa kiyya kana fudhadhu. Ani sirraa guddaadha. Sirraayis akka ati gartee baradheeti waa hin beeka kan jettu kana waan ati baratti hin jiru. Hoo sila nama barnoota qabaate biyya sun akka itti gartee ummata keenya sobdee isaan himattee silxaana harkachuun kun soba. Waan baatilitti uumame cufaatu umriin isaa gabaabaadha. Akka nama karra finta waraana qabatee ol deemu. Eega dhume booda hoo hangabboo han waraanan sun lubbuu tee dhabamsiisuudha. Deebiin siin jedha. Saba Oromoo qabadhu. Saba Oromoo wajjin wal tahe haqa isaanii kanniifi kan moo akkuma abbaan keetii fi haadhoon kee biyya gadhiisee bahetti gadhiisuun kan oolamu saba kee gubbattis rakkina fiddee jirta. Kan moo rakkina sitte biyya gondoree keetitti deebi'iti. Kutaa keessa muradhaa nurra kophaa achitti mangistummaa godhadhaati jiraadha. Laakiin yeroo amma keessatti biyya teenya Oromiyaa anaa bulchee ummata kana gaccabsoo jette sun ifitti qofalti jechuudha. Ibsoobdeen siin jedha yaa waxaxee. Kanaaf waan hin siin jedhu yaada kiyya kanaaf gorsa kiyya kana dhageetii dafii osoo firaashiniin ati irra raftu kana osoo si jalaa maramnee lafatti sin darbine karaa kee qabadhuutii biyya sun gadhiisii bahe kan ummata keenya wajjin wal tahe dachii isaanii akkuma jiranitti akkuma isaan fedhii isaanitti deebisuu qabda malee saba keenya cunqurfachuu fi isaan miidhuu fi isaan caccabsuu fi isaan hidhuu fi isaan ajjeesuudhaaf hoo tattaafata goote yaa waxaxee. Ani waan hin siin jedhu jiruun tee gabaabduudha. Hamma feetee huccuu rasaasni hin dhowne hoo uffatte hoo ati
kursii mangistuun dhaabbatee dubbachuu ture. Ati amma kursii gubbaa teessee akkana dhaadattu kana dhaadatni kun booda nadhoo isaa dhufaati. Ani sin gorsa kiyya kana fudhadhuuti jarjaaraan osoo sittiin dukkanaa'une duratti waan kanarraa bu'uu qabda. Saba Oromiyaadhaaf dachii tana gadhiistee feetuun wajjin jiraadhu feetuun feene hoo achi wallaggaa keetitti deebiin siin jedha. Nuti waan fedhallee haa ta'u hamma feete nurraa ajjeese mannin mangistiidhaa mana hidhaa cufaa guutamee jira. Quba qabna kana akka isaan ammaa obboleeyyan keenya cufaatu manguddoo keenya cufaatu mana barnoota adda addaa keessatti mana hidhaa gootee mee hammam hidhuu dandeessame? Atumaan si gaafa daawwata hammam hiidhame saba Oromoo irra maliyuuna tokko hin dandeessa hin dandeessu. Kom dubbata tokko hin dandeessa hin dandeessu. Kom shantam hin dandeessa hin dandeessu. Ifiifuu waan nyaattu hin qabdu ummata kana maaliin nyaachistee obaaftee ashkaruma isaan eegullee akkamitti isaan jiraachistame. Kana taakkan sin jaa if keessa deebi'iitii if gaafadhu. Namni if duraan dursee lubbuu isaa kana beekee if nyaachisee if obaasee sun booda nama biraa gargaaruu dandeenya. Ifiifuu waan tokko hin qabdu. Waan tokko hin qabduun sin jaa. Mee ilaarra mangistiin waan isin qabdan hammamii miizaanni keessan gabbu'ee jira. Kanaafin sin jaa yaawwata ta'e dubbiitii yoo dhageeste itti deeme hoohan mujuruun ta'e gabaabaadha. Nuti rikkina hin qabnu saba kiyyarraa hoo ajjeeste kom dhibba tokko ajjeese kom dhibba sadii ajjeese kom kudhan hidhi kom dhibba tokko hidhi sun booda hoo maaltu dhufe if gaafatte hammam jiraachuu dandeessa kursii ati qabatte kan gubbatti yaawwata ta'e. Nuti warra sudursee irraa fudhadhu barnoota fudhadhu if keessa deebi'iiti waan sobaan deemtu kana cufaatu saba kee dhiisi saba alagaallee mangistoota alagaallee sobdee jirta. Ilmi namaa hoo lubbuu isaan barre namaas barachuu hin danda'uun sin jaa yaawwata ta'e. Jiruun ta'e gabaabduudha. Jaallawwan keenya mana hidhaa keessatti haati amma dhabamsiiste jara kana. Dubbuma lama waaniin ani dubbadhe jechaaf ummata sun sa'aa 5 keessatti osoo hin taanetti ummata sun hidhaa sunirraa fuutee fageessitee jirta. Warra wajjin tumsee jiru kunis akkuma keetitti booda aana. Amma na laala booda na dhoosa jetta. Kanaafin sin jaa barnoota fudhadhu warra sudurseerraa manguddoota keenyarraa karaa kee qabadhu deemi hoo jiruu ta'e barbaade. Jiruu saba keetis hoo barbaade fuulduraafillee akka sabni lamaan wajjin jiraatan hoo feete kursii ati harkaa qabduu fi afaan qawweedhaaniin ummata kana jiraachisaa warra si dura huccuu uffate ati amma huccuu uffattee barwata ta'e warra si dura huccuu ministeerii uffate akkasitti xaaxaa joo dhuufuu sun gadhiisuu ture ono keessaa baqatan. Kanaafin sin jaa if booda deebi'iitii if gaafadhu waan ati jirtu waan ati godhuu jirtu kana cufaa sirriidha moo sirrii maleedha jeeti if gaafadhuuti biyya kana hoo bulchuu feete akka fedhii Oromootti bulchuu dandeessa. Filannootti hoo lammeessa si falatanillee ati moo nu soobdee Oromoo if goote eeka kursi gubbaa keessa booda akkuma alaatti barattee gartee afaan kee mi'eessitee hogguu waa irraa argattee booda sun booda itti garagalte saba keetillee akkasii gurgurtee jirta. Yaawwata ta'e waan hin sin ga'u. Umrii teessan cufaatu gaduma hoftan malee ol hin baataniin hin sinin jedha. Qarree gubbaa jirta. Yaa nifxanyaa ani gorsa gaariin si gorsaati dubbii kiyya dhageeyitii dafee jarjaraan osoo yeroon sitti hin geenye waan kanarraa bu'iinsi hin jaa ummata dachii isaanii
alarraa dhuftee saamachuun waan hin taane. Hattuun haa'innin umriin isaa gabaabaadha. Amma ati hatte waan hatte kana fakkeenyaaf hattuun amma waa huma hatee deemee gurgure qarshii lameen haa argatu sunitti guyyaa tokko guyyaa sadii torbaan tokko baatii lamatti jiraate sun booda irraa dhuma. Atis akkasumatti waa hundumaa si harkaa dhume haraatti haftaatee yaawwatate gorsa kiyya kana dhagayi hookaan moo waan si argatu booddee itti odeessu jiraata. Gorsa kiyya fudhadhuun sin yaawwatate yaa diina Oromoodha. Lammeessa osoo dubbii xiyyeetanan xumurree duratti waan sin jedhu dubbii namaa dhageesse warra dursee irraa barnoota fudhadhu sin jee irratti deebi'eetiin si hima umriin tee gabaabduudha ilaa yoomii jiraattame naa hima. Warra dursee cufaa agarte deebiin sin jaa juruun amma ati keessa jirtu kun jiruu gabaabaati. Lammeessa jaallawwan keenya waan tokko irra dhufe waan tokko isaan argate namniin jaallawwan keenya dura taa'an keenya nugusa keenya obboleen isaa wajjin waan tokko isaan argate namni tokko xiqqoo dhiisiduu xiqqoo madaawee galgaluma sunitti guyyaa nuti dubbiin tun qabdutti siree ati irra raftu kana duran lafa rafuu turte biyya keessaa arra siree gubbaa ol baate siree sun gubbatti dhufnee nuti sugubnee foon keessa nyaachuu jiraanna. Kanaan sin jaa dubbiin lameen ani dubbadde sunirra rifaaturra albaatiif gubbaa gadhiiftee jara sun dhufanii na harkaa baasan jechaarraa ceetee bakka biraa geessite. Nuti isin beeyna waan isin taatan akka jaldeessaati isin. Jaldeesniin nugguu eeru sun seenu wacaafoodhaan iyyeensa sun hugguu dhaga'u albaatii isaa gannaqee achi keessaa baha. Ani dhugaan sii hima saba Oromoon gartee cuqqunfadhee isaan miidheetiin jiraadheetiin biyya suniin qabadhaa akkumaan sin jee manaama jirdaatii manaama keejarraa dammaqiin sin jaa. Ammas irra deebi'eetiin sii hima jaallawwan keenya warra isaan hihiite cufaatu alagaa itti fiddee isaan eeguu isaanii wanta akka tahan ati dhiise saba kee cufaatu hogguu sanitti kaanee isaan gubuu jiraan. Osoo sabni kee lafarraan argamne durattiin sin jaa jaallawwan keenya jarjaraan hooga dindiisne jecha kiyya kana hoon dhageenye umrii keessan cufaatu Oromoo wajjin jiraanna jettanii laa ati laa saroota keetii laa gosa kee cufaatu nu keessatti waan jiraatanii jedha. Dachii Oromiyaa keessa isin dargee isin baasee dachii keessanillee dhufne achitti isin gubnaan isin jedha. Dhugaan sii hima waan dhufuu jiraatu ati waan tokko waan irraa quba qabdu hin jiru. Saroonni kee waa sin baasan. Saroonni kee waa sin baasan. Saroonni kee waa sin baasan. Warras dursillee saree cufaatu isaanuun baafni biyya gadhiisanii deemanii yaawwatate yaa diina Oromoodha. Ani dhugaan sii himaati dubbii xiyyeetana dhugatti fudhadhuuti dafii jarjaran. Saboota Oromoo cufaatu dardaraa fi xiqqaa fi guddaa manguddoo fi ijoolleedha mana hidhatte ka darbite durbira wajjin kan cufa hooga dindiisne bubbeen achii dhuftu isin darayde zaraan zarii kee cufaatu lafa jala isin naquu jiraannaati. Dhaamsa kanan sitti dhaama dafii jarjarii osoo yeroon sitti hin dhufne sin jaa yaawwatate nama gartee nama tahee wajjin ifakkeesee nama wajjin kadeemu yaa bututtu keef gubbaa albahee if gubbatti albahee fi if gubbatti kadiddigu diddiga kee kana deebitee ka arraabdu yaa bulguu bututtu nama taatee nama wajjin deemuun dubbii kaleetiin sin jaa. Ati waan kanarra daftee hoon buune
jiruun tee gabaabaan siin jaa hamma feete nurraa ajjeesi hamma feete nurraa hidhiin siin jaa yaa waxate ati jiruun tee umriin isii gabaabduudhaan siin jaa waan baatiliin dhufe baatilumatti dhuma waan hatamees barahaan qabu hamma fete hattullee huno abbaan kee guddaan maalirra jira huna laalime waan hate maalini nu dhuma umriinis ni dhumti garuu rakkina guddaa uumu jirta saba keetitti sabni kee akka gartee mataa isaa ol qabee jiraachuudhaaf nu wajjin seera abbaa gadaatti ati awwaaltii jirta kanaafin sinjaa keessa deebi'iiti jarjaraan ummata keenya warra hidhaa keessatti dabbiti cufaatu hiikin sinjaa yaa waxaxe nageetii yaa saba Oromoo kiyya mataa keessan ol qabaa bilisummaan Oromiyaan ni balosomti Oromiyaan ni balosomti ni moonan sininjaa rabbiitu nu wajjin jira waaqayyootu nu wajjin jira ni moona. Hordoftoota keenyaa fi jaallatamoo sagantaan itti aanu kun sagantaan lamaanuu gorsa wal fakkaatu waan qabuuf sagantaa walitti hidhata qabu waan ta'eef sagantaa lamaanuu walitti hine isiniif dhiyeessuudhaaf dirqamne tahaa lamaan saatu nu hordofuun nu faana turaan afeerraa keenya. Waan kun qaama diina keenyarra kana dhaqqabe ammaan isiniif beeksisa gabaabseeti. Fakkeenyaaf amma mangisti lama wal loltu tokko dadhabee gartee humni isaa cabuuf deemu manguddootti iyyatee akka United Nationitti dubbii geemee teenyaa waliin haasawnu jee lola sun dhaabbachiisa sun keessatti jechuun maali nama sun hadda'uu fi hamma lubbuu isaa jabeessee ashkara isaa jabeessee sunboota ho'uudhaaf waan kana kadhata. Niftanyaan amma biyya jiru eega dadhabbiin itti heddummaatee hacabuuf deemu hafuura baafachuuf maal godhe akkuma mangistoota addunyaadhaa warra diktaatorummaadhaan biyya isaanii habulchuu fi militeeriidhaan afamuusin habulchuu sun hojjachaa itti fufee hafuura baafachuu jira. Niftanyaa adda ummata kana fuudhee horiitti kannee akka inni hafuura baafatuuf ummata kana ergee jira gama lameenuu kutaalee cufaa keessa. Hara Sidaamaanis, hara Oromoonis, hara gosa biraatiis ummata addaan facaasee waan murteessee lafa kaayee akka inni hafuura baafachuudhaaf deema kutaa bakka abalu zarii kanaatutti heddummaataati ummata kanaatutti heddummaataati achi ibidda qabsiisa. Cinaanis karaa kan dhaqaati ibidda qabsiisa. Hogguu gartee ummanni lameen kun hogguu wali kaanii kaan hogguu ajjeese kaan mana isaa gugubu inni keessaa bahee halaalan daawwachaa hafuura baafachaa if jabeessaa akkasitti itti fufaa jechuudha. Yaa ummata saba kiyya hoona dhageessan inniin fitnaa isin keessa uumutu jira deemee naannawaa Oromoo keessatti bakka kutaan sabni xiqqaan nu keessa jirutti Oromoo kana guba Amaara kana guba akka isaan lameen wal ka'anii ibidda wal dabarfatanii fi inni yeroo sun haraara dhaabbatee hafuura baafatee jechuudhaan ni nukusan. Haareaniif jabeessee ho'uudhaaf tattaafata jira. Maali hoggu jarri kun adawwiin isaa harki guddaan akka gartee waa'ee isaa raanfatee waa'ee miskiinota kanatti akkatti qaceeluudhaaf huuna Amaarri isinirraa gubeeti isinuu maaliif hin gubne manneen isaanii maaliif isaan hin ajjeesne jecharraahi haraa kana hojjechaa jiraati. Yaa saba kiyyaan isiniin jaa dubbii tun amma dhaqqabdee kanaafin dabalata dubbii duraa wajjiniin
ولهديتن ولهداتي الدنيا قبتي فجاسا وان إن يخيغله إبتخنا سبلا من أكوللن أما سبا هدوت والخيس سيني والأجيس جرن والهميس جرن والقبو جرن إني خنا خيسا قرتي خيسا به حلالا إسلالي حفورا بافتي إفجبيسي بودسيني ديبو جراداتي وان خنا كإفرالا تني إبتخنا كإفرالا دامسيتني nama kan miskina kana sifirraa dhiistanii waa'ee gubuu fi caccabsuu fi nama ajjeesuudha. Oromoon Amaara ajjeestii, Amaarri kaan ajjeesa. Karaa wanniinis isin dhufee jira, karaa Islaamaa fi Kiristaanaanis isin dhufee jira, karaa gosa gosaan isin dhufee jiraati. Waan kana ifirraa eegaa. Inni waan ni barbaadu akka isin wal fixxanii gosa gosaan diina diinaan saba sabaan huta hutan akka isin wal faddeeytan akka isin wal fixxaniif inni tooftaa kanatti jiraati. Ifirraa eegaan isinin jaa yaa obboleeyyan kiyya yaa manguddoo yaa bulchaa hutaa Oromiyaa cufaa waan kun isin bakka isin fageessee bakka hamaa gubbaa isin geessaatii qarree gubbaatti isin dhaabbachiisaatii. Dhukkuba kana dhukkuba addunyaa jirurraa hedduu hamaadha. Waan kun hoo akka itti eegalametti daftanii bidda kana hondaamsine biitiin teenya fuulduraaf wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Kanaafin isin ittiin dhaamaati dubbii kana jarjaran manguddoon teessee hiikkaa takka haa arkatan wal tahaan isinin jaa yaa saba Oromoo yaa ummata kiyya yaa ummata bal'aadha. Isin nama isin dandeeyu hin jiru. Hamma fedhellee wata ta'een kun hoo ol ka'ee waa godhuu danda'e mee haa godhume. Warra isa durseen agartanii kophee darbee deeme xayyaaraan isaatu dirree xayyaararra kaatee guut biriirtu benziila hin qabne agartan. Mangistuun saricha isaanii guddaanu biyya gadhiisee bahee jira. Kunis jaalatuu jibbuus biyyan mo gadhiisa. Hunfaannuuf akkumaan isinin je'e wata ta'edha. Sodaan halkanii fi guyyaan rafu. Amantii saba keenyarraan qabu. Warra Oromoon isa eeguu turte cufaatu jijjiireeti. Tigree fi nifxanyaa warra isaan wajjin jiruutu isa eega. Kun akkan isin jeetti jiruun isaa gabaabaadha. Aduun itti dhiidee jirti. Akka yeroo maghribaatti. Maghriba booda maal dhufa dukkana. Inni dukkana kana akka ittiin dhufneef addunyaa tana hosilaateef ni ganama godha. Garumoo dandeeyyii sun hin qabuuti. Obboleeyyan kee waan isin hin joo jarjaran manguddoon teessee hutaa cufaa keessatti khairraa waa diigames khairraa waa gubates gama keenyarraayis gama kaanirraayis gosa fedherraayis haa ta'u wal gargaaraati. Nama gartee zulmiin kun irra dhufe gargaarsa walii baasaatii. Manni khairraa gubates mani isaa jaaraaf dukkaanillee irraa gubatee waa godhaaf mixiinallee irraa gubate akkasitti khairraa du'ee hoos waan jennuun rabbiin si haa sabbarsiisu. Tun amrii rabbiiti. Gaanamuu gama keenyaas dhabne gama keessanis nama keessan dhabdanii ofii haa waliif goonuu jaati. Ibidda kana dhaamsa. Oo ibidduun kun dhaamne adawwiin keessan jabaachaa deemus jira. Kanaafin isinittiin dhaamaati manguddoo ummata Oromoo cufaatu waan kun akkan hin argamne dardara Oromoo cufaa qabaa gorsaati. Waan kanarraa dhaabbadhaan isinin jaa. Innin kun akka inni godhuun sisteema akkan isinin jeeti. Shaxaaraan diktaatorummaa fi militeeriin akkana gooti. Kana isaan idduutti ollaan lameen hoguu wallalan sheexaanii keessaa bahee alaanii isaan laala. Hamma wal fixanu kana idduutti hogguu jabaatee isinit deebi'aati yaa saba kiyya waan kana ifirraa eega. Wasaabittis
فيسبوك التيس وهند مافو والأربسو والهمتشو خناس أكد أبتون إسنين خددا لوليلس خرائب الدانيس خرمتهنو أكوان هندا بتو سبتكانو خيس جران خنا غرانا كم دوينه وان خنا ردا بداني سنجا وان هون بوآ تكو سبخينيا في بدكي تينيا فوان في دنجرو ركين مركين غبا وممالي وهيكا تاكونو في فيدو دين مجدني مسكين خرار رفا خدار رفو خنا خكسلا غرغرو خبشينغا غرغرو خلوكو غرغرو خكيلي غرغرو تبوباتني رزقي إسا وان الراي تجراتو الرابليسو في ديغو في غبون خن واقعيو اللنجالتو كان نسنجو يا بديان خيا يا دردر أورمو وان خان الرادع بدا نفيتني بيتي سنكبلو سومتو دينو مخيسا بكين نجرو كاخنا درك تيجي اتي ديما اتي بوبهاتي اجمتي إسا دارا حقا لكن نمنين خيسم ما لجرخن هم فدين أدوي خيني تهان اللي خيسم ما نمنين خيسم من مناي تسينه نمسون تمو في هميس في فون سانياتون وانين تاني سبخيني خيسات نجر وانا كنا نتيسي تنقودن آدان تينيامتي آدان تن تينيامتي تادوي تينياتي إفراي غاتي يوبلين خيا رافقادا بكخانا هما يرو برا ودون برا نادو فوتي نغيتي جرادان سنجات يوبلين خيا يا إلمان فون خيا يا إلمان بيا أوروميا دا نجاكاساتي وان خانا رادا بداني سنجاتي نغيتي هما أولا بلان سنجا يا أبليان خيا بشمبيتيا بشمبيكو بشمبيتيا هرمايا هرمايا